بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام jedheen. Guyyaan addaa guyyaa jahaffaa, jiinii shanaffaa, barri 1444ffaa hijiraa irraa, Keeniyaa magaalaa Naayiroobii, masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtuu jedhe. Ayye, Buluugul Maraami, kitaabul jihaadi. Kitaabul Jihaad, hadiisa 11ffaa irra. Ee, kitaaba jihaadaa irraa hadiisa 11ffaa jirra. Itti dhiyaadhaa jenna. إن في ذلك لعبرة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. نعم. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. أن النبي، ergamaan Rabbii، كان إذا أراد كان ni ta'e jechuudha، إذا أراد yeroo fedhe، غزوة غزوة duula yoo fedhe rasuulli ورى ni milisaa jedhe بغيرها. Ta isiin ta'in gammoojjii duula jedheet, warri gammoojjii yoo uf eege gara baddaa kutee warra baddaa ka isaan quban qabne fixa jechuudha. الحرب خدعة. نعم. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن معقل أن نعمان بن مقرن رضي الله عنه قال قال ni jedhe شهدت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. شهدت رسول الله، ergamaa Rabbii bira jiraa jedhe. إذا لم يقاتل yoo hin lolin أول النهار dura guyyaa yoo hin lolin jedhe أخر القتال. أخر booda aansa jechuudha. القتال jechuun ajjecha lola booda aansa. حتى تزول الشمس. Haga aduun jallattutti. Yoo aduun dabdee saafaa galgala lola jechuun maali, humnillee namaa deema, nasriinillee yoo san bu'a. نعم. وتهب الرياح. Yoo qilleensoleen bubbifte, gara galgalaa kana qilleensi inni bubbisee namni humna namaa deebaami ayyee. وينزل النصر. Yeroo tumsi bu'u jechuun yeroo asraa kanaa beeku. رواه أحمد. Ahmad odeesse. والثلاثة. Warri sadi illee. وصححه الحاكم. Haakim illee sahih gate. وأصله في البخاري. Asli ammoo hadiisa kana Bukaarii keessa jira. وعن الصعب بن جشامة Jassaamata رضي الله عنه قال قال ni jedhe سئل رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. سئل رسول الله، ergamaan Rabbii ni gaafatamee jedhe عن الدار من المشركين. Ganda mushriktoota irraa gaafatame. Ganda mushriktootaan beektanii, ganda waaqeffata. يبيتون. Halkan kadhayaman, halkan nama dhaaniimi, halkan ifaan hin jiru, nama addaan baafatanii woy ka halkan dhaaman ganda mushriktoota irraa gaafatame. فيصيبون من نسائهم. Yoo halkanii kana way kun dhalaa, kun dhiiraa, kun ijoollee waja'anii dubartoota isaanii illee kadhahanii jedhe. وذراريهم. Ijoollee isaanii xixiqqoollee ka fixan irraa gaafatame. فقال فقال ni jedhe rasuulli هم منهم. هم منهم، isaan isaanuma irraa fixaa jedhee. Halkan addaan hin baafatan kaa kaafirri kaafiruma. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن عائشة Guyyaa ammoo yeroo addaan baafattu ijoollee fi dhalaan tuttu, yoo halkanii ammoo jimmu ilma نعم. وعن عائشة عائشة رضي الله عنها Rabbi sirraa أن jaalatu النبي اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال لرجل قال ni jedhe لرجل gurbaa tokkoon تبعه. Ka isa jala deeme rasuula jedhe beek. Gurbaa tokkoon ni jedhe rasuulli isa jala ka deeme يوم بدر. Guyyaa duula Badriin beektanii mi oo'a duraa san, gaaf duula Badrii gurbaan tokko jala deeme rasuula waliin lolu. ارجع. Deem jedheen. فلن أستعين بمشرك. Mushrikaan hin gargaarsifadhuu jedhe. Oromoo mushrika waliin birisa baana jettanii mi, rasuulli gurbaa tokkicha waliin bahee dhadhacha tokkicha foo'a jeessa an mushrikaan hin gargaarsifadhu, deem jedhe. Haga islaama taatu beetanaa bakka itti nu jalaa dhokattee hagamma nu tokko taana rasuula irra beenna, Rabbi irra beenna. Ee, kanaafuu itti dhiisi, walii hin mormini, ati ta rasuulaa qabadhu. Kana hashara nama ammaa qabatta ka ima dubbata malee maaliin isaanii akka onneen isaanii dhiigaa duniyaan sossootu. Hashara jechuun hasharan beektanii, waan hansaraa midhaa irraa zaban ammaa kana ati ebalu akkana jedhan jeni. Rasuulli hoo maal jedhe? Gurbaa tokkicha jedhee beek. Silaa zabana islaamni xiqqoo haa nu gargaaru hin jenne. Islaama yoo hin taane an mushrikaan hin gargaaru, waaqeffata jedhe beeki. Waaqeffataan hin gargaarsifadhu, deemna biraa jedhe. Mushrika jechuun waaqeffata jechuun akka afaan keenyaati, afaan Oromootiin. Warri sun mushrikaa beeku. Mushrika jechuun afaan Arabaati waaqeffata, warra waaqeffataa jedhama. Afaan keenya afaan nuu galu, waaqeffataa irraa fagaadha bada. Kitaaban qaba, kitaaba qaba waaqeffataan kun beektan. Kiristaana wajjinillee maal loltaree? Qaraa isaanii waliin wal loltanii mire. Warra aalii kitaabaa kana harka isaatu nyaatta, dhalaa isaanii illee fuuta, ammoo ta waaqeffataan fuutu, waan waaqeffataan qaleen nyaata. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. وعن ابن عمر رضي الله عنهما Rabbi isaan lameen irraa أن jaalatu. النبي اللهم صل على محمد وسلم، نعم. رأى امرأة Intala takka ni argee jedhe. مقتولة Ajjeefamtu. في بعض مغازيه. Garii duula isaa keessa argee rasuulli. فأنكر Ni jibbe. قتل النساء. Dhalaa ajjeesan, dhalaa inuma booji'an malee ajjeesan. والصبيان. Ijoollee xixiqqashoollee. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن سمرة رضي الله عنه آية. قال قال ni jedhe. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم، نعم. اقتلوا اقتلوا ajjeesaa jedhe rasuulli, fixa. شيوخ المشركين. شيوخ المشركين, sheekolee mushriktootaa jechuun gugurdaa mushriktootaa, waaqeffataa gugurdaa kanneen ka onnoo saalaa asin madda asir hidhatee deemu san. Mee wanni asirraa ni hidhatu maali beektani? Mee gabbaa salaala ka asirra hidhatu maali? Qaama saalaati. Mee xiinxallaa jagatiiti. Kallacha hidhatan sun maali? Qaala wal muranii, qaama saalaa wal muranii mi dur isa asirra bewaa ajjeese asirra hidhatee deema. Mee gallaala ija gatiitiin laala anaam. واستبقوا Hambisaa. شرخهم. Ijoollee isaanii hambisaa. Nama durtuu qaama saalaa asi hidhatee deema fakkee wallaala irraa jechuudha. Naam. رواه أبو داود. Abbaa Daawwit odeessee jedhe. وصححه الترمذي. Tirmiziin illee odeesse. وعن علي رضي الله عنه Rabbi isarraa jaalatu. أنهم تبارزوا. أنهم isaan gaafsan walii bahanii jedhe. Gaaf lola kamii walii bahan beektanii? يوم Akka sangootii بدر. Lamaan wanna keessa argitanii sangoota lamaa walii oofan. Korommii lamaa akkam wal godhe? Guyyaa Badrii walii bahee jedhe namni jahaa. Islaama irraa nama sadi, kiristaana kuffaar irraa nama sadi. يوم بدر. Guyyaa Badrii jedhe. رواه البخاري. Bukaaritu odeesse. Eenyu islaama keessaa eenyu faa? حمزة. قم يا Hamzaa jedhe, yaa Aliyyi, yaa Ubeedata بن حارثة. Ibnu Haaritaa jedhe. Jarri achi baate. Hamzaa eenyu bahe? عتبة بن شيبة. Utbaa ibnu Sheebaa bahe. Aliyyi eenyu bahe? شيبة. Sheebaa ibnu Tubaatii bahe. Ubeedaa ibnu Haarisaa eenyu bahe? Waliid ibnu Utbaatii bahe. Jarri kun waan fixxee wal'aanii wal'aanii wal dabarsanii hin dhayamee Utbaa ibnu Ubeedata ibnu Haarisaa dhayaasaniin du'ee jedhan. Dhiiroo walii yaatee gaafsa wal tabaarasu. Naam. وأخرجه أبو داود مطولا. Dheeressee odeessee Abu Daawudi. وعن أبي أيوب رضي الله عنه قال قال ni jedhe. إنما أنزلت Barka buufamte jedhe. هذه الآية. Aayanni tun ta buufamte. Laal, aayata gara biraatti hiikkata namni, waan ajaa'ibaa. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فينا معشر الأنصار. Bar nu keessa buutee maashara ansaaraatti baannaa malee warra muhaajirraa iyyuu miti, warra ansaaraa kee itti baanaa jedhe abbichi. Nama beektanii, nama ofirraa dubbatu nuuf buute, nama irraa dubbatutu caala. Maashara ansaaraatiif buutee warra diinii kanaa tumsu, warra Madiinaa. يعني Itti baana. ولا تلقوا ولا تلقوا uf hin geessinaa, uf hin darbinaa. بأيديكم Harkoowwan keessaniin إلى التهلكة. Gara halaakaa, gara badii uf hin geessinaan tun beenu keessa buutee jedhe. Maaliif akkas? قاله قاله ni jedhe. ردا على من أنكر. Nama inkaare irra deebisaaf qur'aana tana qara'ee jedhe. على من حمله. Gurbaa tokkotu asii onneen kaastee asii ceeyeeti lola keessa bu'e. على صف الروم. Saffii Ruumii warra kaafirtoota hiriira keessa asii namni gariin beektaa qabdee illee hin dandeettu tam asii fiiga keessa bu'ee nama fixee achi ajjeesan. Maal jedhe uummanni? Gurbaan harka ofiitii halaaka of seensisee jedhe. Habaanaa jedhe, akkasii miti dubbiin. Lola dhiisanii taa'utu halaaka malee gurbaan keessa seenee kaan ajjeesee du'e sun halaakaa mitii jedhe. Amma akka nuti nu kana halaaka. Dhufeetuma gibira kabban, dhufeetuma harka wal hidhee siin deemu. Halaaka akkana duula dhiisanii taa'utu halaaka malee dhiirti gadi baatee lola keessa seentee du'uun halaakaa miti. حتى دخل فيهم. Haga isaan keessa seenutti. رواه الثلاثة. Warra sadiitu odeesse. وصححه الترمذي. Tirmiziin sayyagate. وابن حبان. Ibnu Hibbaan illee. والحاكم. Haakim illee tantee dhattee.